Ati isa kana bute. Gowwaa kee goyyoomsi. Daa'ima bicuu sitti fakkaadhaa mana keessa oolee ilaa siruma ashaangulliitti na seetee ati. Ashaangulliituma sitti fakkaadhaa ani. Kofalchiisu kun. Nama hin kofalchiisu. Haa nama kofalchiisu. Meeshii amma akka ati kolfaa ooltu. Ashama harka fuudhee akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenyaa kan taatan marti keessanuu nagaan nu bukkee jiraata simbiraallee haa jiraatu. Har'aan kanas deebi'ee dhufee jira. Sin jalaa hin badee. Kanaan alan baduu nan jira. Waan ammi hawwiin dabbaramtuufan badeen ase. Kanaan ala nan jira waan ta'eef hin badu. Har'a kanas ni dhufee sin hawwii irratti hojjedha kananni. Ani ganamaan ba'ee kaasee taphachuu gadee alatti. Ishiin amma anuma alaan dhufaa jira. Hoggaan inni dhufu ishiin ana barbaada deemte ta'ee suuqii deemte ta'ee hin beeku amma ishiin mana jirtu. Ani immoo kana daddafee daddafee sin taasaafanani isa gabbayee ani immoo mucaa tokko irraa ilkaan cabsee oduma warnoo wallaansoo wal qabnu ilkaan irraa cabsee ani garuu mucaadha ilkaan hin cabsine biraankin irratti dalagaa. Ani immoo ganama akka chaasina mucaa wayiitiin walitti buunetti tapha keessaa ilkaan irraa cabsee ani maalan godha amma isaafan urfa oolee dhufee jedhaani ani garuu ilkaan sana irraa hin cabsine mucaa wajjin taphataatuma oollee. Kanaafuu waa ishiin jettus ilaallaa. Alatti amma nunneenis kaameraa koo dubbadhee jira. Eessa ooltee dhuftee dhuftee as jecha silaa si barbaaduun bee dhufaa. Eessa ooltee dhufte? Kaasii taphataa. Kaasii taphataayi? Erga ganama boroo barraaqaatti qabdee amma maalitti kaasii taphattaa? Maal jechuudha inni akkamitti namni boroo barraaqaa baay'ee amma ammaa kaasii taphata? Ganama Ee, isa taphadhee nan taphadhe dheen gadi hin baane. Yoo baate maarree isaa akka baate arge bee amma eessa Siyaasa- ooltee dhuftaan jedhe malee. Akka chaas immoo mucaa walittiin walitti buune ilkaan irraa Mucaa miti walitti buuta. Mucaa maatii walitti buuta. gaaddanyuma kooti walitti adumoonna jennu walitti buune ilkaan irraa cabse. Urfa olee dhufe. Ara baakii Dhugaa ilkaan namarraa cabsuun akka wakkaatti salphaadha miti. mirga Sijjambar ganama osoo hin ba'inii baatee hin taphatin sin jedhu maal gochuu baate gadi. irraa cabeera maal godha reeshaa maal godha. Maaltu caba? Qoosaa mucaa salphumatti waan waan salphaatti fakkaate qara qoosaa raayii. Cabeera cabe. Cabee. Fayyaa qabdaa yaate? Fayyaa nan qaba kinoo fayyaa jiru nan qaba bar. Jiraashiyyuu mucaan akkam ta'aa jira ijoollee deemee deemee maal taartaati akkam taarta? Tabalaashaa harta beeksisuma isaa gara badaa harta. Tabalaashiidhaan jiru deebi'aan jiru. Ganamaa kaasiin taphadhee dhufaa naan jette eessa dhaqxee eessa oolte dhufteedha amma yoonaa. Ija sanii walitti bu'eera kanarraa cabsee jennaan ulfa olee dhufe. Maaf ulfa oolta? Akka ati na laftu Akka naan loltuu fi haa dhugumatti gooteerta yoo ta'e amma si hafaa inni anatu si gala gara poolisii nu dhufee tooni mana hidhaa si geessa. Hin geessu. Qosaar tapha qubna gara asaarta. Allaa jiru. asii ilaal biyyoonni kana of irra cabsa birciqoo kana of eeggadhu. Dhugumatti kana gootee dhuftee Eh, mucaa fayyaa miti ijoollee. Inuma cirumayyuu isaan ijoollee maraachumaa kutatanii kaanii mana. Amma qalladaan jiru bayani. Sijjammaa Ani tokkoffaa erga ganama eessa ooltee dhuftee kanaan si gaafataa jiru. Eessa oolee? Yaa sitti maan ture miti amma urufan oole as duuban oole siin jedhee jira bakka kaasii taphatan. Bakkii kaasii taphatan ikkoo kaasii taphachuun ikkoo sa'aatii qaba bee. Sa'aatii qabaa. Sa'aatii qaba bee. Namni ganama qabee amma sa'aatii amma sa'aatii meeqa amma sa'aatii kanaatitti moo? Maarree. Kana. Laal ani sin dhaa laal haasaa kee sirreeffadhu. Haasofni akkatti haasa'amu kun sirrii miti. Ani ogguu sitti mawwayya uleedhaan sirree godhee tanani sii galee ogguu namni haasaa nagaa sitti haasa'e waan namni sitti haasa'e qayyabadhuuti hojiirra oolchi. An qaldii keessa hin jiru. Sa'aatii kanatti akka namni cannaqamaa akka waan meeqa keessa jiru nagartaa miti. Osoo agartuu immoo maal inni haasofni akkasii? Sijjammar alumayyuu baatee maal gochuu amma haa turtaa dhabe. Amma ani gabbee si barbaadutti deebitee hin dhuftuu? Cirraashi ilkaan namaa cabsee ilkaan namaa cabsuun akkuma isaa kaatti isaaf salphaadha. Siif salphaadha ilkaan namaa cabsuun sirmatti. Laal na agarta nam takka dhufee tooni inni akkana nu godhe akkas nu godhe inni haa himatan. Dudduubatti hin deebi'u laal akka isaan qabaniif eeqanii mana dhiyaatti si gataa jiran tortorta. Wanni na galchu hin jiru. Waan takka wanni na dhibu hin jiru kana beekadhu. Siyaasaan na qabuu dhufan harka poolisii fudhetti gabbaaka. Maal kana dhuftan hin jiran. Amma laali afaan keessatti romorromuu dhiisiti waan namni siin jedhu hojiirra oolchi. Ati ta'eera miti ati ta'eera. Ta'ee maali inni nama gaddaa rabbii dhuftee ta'ee maali? Nama gaddaa reebdee dhuftee ta'ee maali? Nama reebuun salphaadha sitti. Zim jettee nama reebdee dhuftaa? Ahaa. Ee. Maarra. Kita. Awun. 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 Yaamii taa'e jedhamu maqaa koo dhayin ammaa qabdee maqaa ooti midhaan zarii midhaan jedhanis qammasee na gargaara. Agaboon agabuu ta'a. Agaboon agabuu. Gaggachuu Taa'e biraan narraa achi akka achas deemee taa'e. Taa'e deemta. Biraan kidha. Taa'e narraa deemta. Taa'e. Maal biraan kidha sin jedhee. Taa'e daa'imama waa'ee piraankiitii miti qalbii akkasii irraa dhaabe. Kuni aha isan dhalaa oolee dhufe ittiin tooftaan kanatti naanneffadha jettee yoo yaadde waan akkasuma iyyuu siin dhagahu kan. Biraan kidha. Maaltu piraankidha? Isa ala uufa oolte sa'aatii meeqa oolte piraankidha jettee natti naanneffachuudha. Moo isa kamtu piraankidha? Ilkaan isin cabseen, nama singoon, mucaa wajjin waan taphataa oollee, inni si kaasisaa fudhatee kan inni fayyaa qabna. Inni biraan irratti jira. Ahaa kanaaf isan ala oolee dhufe sila kanaan na lolti na reeb jetteen ittiin tooftaan na guyyoomsuudha kan piraankidha jettee viidiyoo dalagaa jirtu immoo. Ara baakkee qalli waan midhaan jedhu hin jiru har'a agabuu kee olta kun akkumatti oli bulu. Hin jiru midhaan akkamatti oltee bultu. Maallaqa. Sijjammar gadi miila kee kaasee gadi hin ba'inii iyyuu daa'ima gandaa waa tokko gootaa waa tokko dhufa gizee meeqan jedhee sitti meeyyaa. Shan immoo ja'an sitti. Waan goone achi hin jira. Waan gooneen ijoollee. Hin ba'isiin hin jennee maaf turtee dhufte amma waa gochuu dhiisuu keetti miti. Maarree qaataan dhufe baranii achi gabbaatee jennaan. Haa ani si barbaadan beekaa. Ati gabbaatee jennaan waan ani sochoone. Saati gabbaatan darajaa saniin dhufe. Ee eessan baatee maali baloollaa qabdaa siin maskootiin lixxe moo darajaa salaa hanguwaan gabbu'ee ol deemu hin jirtu. Ati isa kana buteen ta'e taasii nama wayi. Ere bakkee gowaa kee goyyoomsi. Daa'ima bicuu sitti fakkaadhaa mana keessa oolee ilaa siruma ashaanguliit na seetee ati. Ashaanguliituma sitti fakkaadhaa ani. Nama hin kofalchiisu kun. Nama hin kofalchiisu. Haa nama kofalchiisu. Mee ishee amma akka ati kolfaa ooltu laala midhaan biraa waan irratti nyaattu laala cal jedha. Nama kofalchiisa miti ish. Ish. Een kofalchiisa bira. Ish jedhame maalan jedhu nama. Maarree boqaatti maaliin qabaati? Ish. Taa'inarra. Taa'inarra sinnaa. Boqaatti maaliin. Bishaan kana sitti itti. Taa'i deemite. Narra hin dhaabbatini narra hin dhaabbatini. Taa'i. Taa'i achi dhaqiiti. Waa. Lammata laa sii gabba'eetuma kaasiin taphadha jedhu waaqayyo wal nu agarsiisa. Dhashaadhu hawaabadhu hin jiru wanni nyaatan wanni dhuganis 20 yoo mammadhu maal galcha hin cuwwati midhaanuma jedhamu qammaste. Yoo midhaanuma jedhamu qammaste midhaanuma jedhamu qammaste. Deem kadhadhu nyaadhu mucuma bira ooltu sanaan dhaqi naa kenni. Dhaqi suma naa kenni midhaan si haa fiduun deemsa bira oolu. Mee dhiira hoo taate immoo darbii fudhadhu wallaalla. Dhiira hoo taate dhaqi masoo Deemu. qise fudhu. Dhaqi masoo qise fudhu amma wallaalla. Dhaqi. Akka kai hin gooture. Kai. Bakka. Kanaafuu qurxii kee beekiti taa'e amma borootitti amma taa'etti midhaan jiru akka ta'e. Asi qaama mooti. Haa na qabbaneessite nan haasaa. Era baakkii.